harka fuuni akkam jirtu akkuma barame faaya mormaa yookaan callee addaa isin qabadhee dhufeera. Akkuma argitan wanti ispoonjii fakkaata wanti kun yookaan akka carqii furdaati. Kanan argadhe achuma lafa calleen lilmoon fa'aa bakka itti gurguramu bakka crafting mini akkasitti gurguramudha. Lafa sana naannoo sana jira achirraa argachuu hin dandeessu gaafa bittanii. Sana booddee akkasiin magariisatti galchina. Magariisa 26 galchina. Ada 26 galchine booddee sana booddee moo adii 3 galchina. Lilmoo keenyatti naqna adii 3 erga adii 3 galchine booddee moo deebinee diimaa 12 naqna diimaa. Isa gubbaa magariisa isa gubbaa adda 26 galchine booda 3 gochaa naqna callee keenya akka duuba fuulduratti tarree naqmu magariisa adii diimaa gochuudhaan tarree naqnee asii gadi naqnaa jechuudha. lakkoofsaan isinitti maakkasan galuufi maaliif calleen kun baay'ee waan ta'eef gaafa hunduma isaa naqu viidiyoon isaa dheeraa ta'a. Kanaaf isinitti maal hojjedhaa jechuudha. Hunduma isaa gaafa naqu viidiyoon isaa dheeraa waan ta'uuf lakkoofsaan isinitti maal naqa. Akkuma argitan magariisa isa gubbaa 26 sana booda 312 sana booda 312 gochaan asii gadi bu'ee umarratti adii tokko itti godha. Isuma akkuma argitan adii tokkoon godhee ergan godhee booddee adii duubatti hambiseetan isa diimaa keessaa si olee deebi'aa jecha callee isa hundumaa keessaa si olee deebi'a. Ergan deebi'ee booda carqicha gubbaatti hodheen asii gadi immoo deebi'ee callee isaan kaan itti naqaa jechuudha. Baay'ee salphaadha. Akkuma yeroo kaan sinin jedhu wanti ani hojjedhee isinitti agarsiisu wanta dandeettii addaa barbaachisu miti. Hundumtuu salphaadhaan akkamiin akkam mana isaatti akka hojjetatudha. Kanaafiyyuu akkasiin hojjetachuu hin dandeessu hundi keessanuu. Amma moo deebinee isa dura diimaa 26 naqne magariisa 26 naqne amma moo deebinee magariisa 24 naqna. Inni murteessaan isaa isa gubbaa isa jalqabnudha. Lakkoofsa isaan jalaa isaan naqnu 312 isa goonu inni hir'isnu akkasumaan itti 312 gochaa deemna. Inni hir'isnu isa gubbaa isa 26 jalqabne ittaan suudhaan 24 goona sana booda 20 jecha hir'isaa deemna jechuudha. Dhuma isaarra lama ta'a hir'isee akkasiin tarree nu qabate asii olee ba'a jechuudha. Akkuma argitan amma isa karaa tokko gar tokko fixeera isaa sitti ceera. Akkuma argitan amma viidiyoo kanarra isa magariisa isa gubbaa hir'isaa dhufnaa si olee lamarraa hir'isaa gaafa dhufnu akkasiin tarree isaa naqata. Isaan jalaa lakkoofsuma isa dura jalqabneen goonan hir'isnu. Garuu yeroo tokko calleen tokko jidduudhaa dheeraadha. Gaafa asii gadi ergatti naqnee boodannaa safarree ilaallu waan dheerate keessaa nutti fakkaata yookaan wal qixxaatee nutti mul'ata akkasiin tarree qabaachuu baate tokkicharraa hir'isuu hin dandeessu. Calleen tokko jidduudhaa dheeraa waan ta'eef tartee isaa nu qabachuu dhiisuu danda'a. Kanaaf ilaala
tarree naqalala naquun dandeenya. Garuu ani 26 argan godhee booddee 3 gochaan akkasiin tarree asii gadee naqe. Akkuma isiniin jedhe dura callee kun naquun yeroo sa'a dheeraa waan fudhatu viidiyoo gaafa waraabnu daqiiqaa dheeraa fudhata. Kanaaf hunduma isaa dabarsuu akkasiin lakkoofsaan sinitti himaa yoon godhee wayya jedheeni amma fidheerra dhumarra nu hafee ishii dhumarra akkuma argitan akkana bareedaa ta'eera. Isa adii irratti eleellaa hodhiin amma akkasii eleellaa keenya akkanaan tarree naqnee irratti hodhina. Akkuma argitan eleellaa koo gubbaarratti hodhaa tarree naqeetan hunduma isaa hodha. Akkuma argitan tarree naqaa hodhaan jira eleellaa koo. Akkasiin isa dhumaa isa duraa hodheera eleellaa isa lammataa immoo akkasiin tarree naqnee ilaalla sana booddee gubbaarratti hodhina. Kana asii gadee deebiseen hodhaa kana qaawwaa hambiseeni isa jidduu wanti morma keenyatti ittiin kaawwannu ani eleellaanis godhaa yoo barbaadan eleellaanis yookaan immoo callee isaan kanaan dura isinitti agarsiisee akka shurrubbaatti kan dhaamu isas jidduu baastanii gochuu hin dandeessu. Akka feetanii ittiin kaawwachuu hin dandeessu isini ani yookaan eleellaa yookaan immoo callee an lachuun godheen isinitti agarsiisa. Isin an barbaadanii godhachuu hin dandeessu. Akkuma argitan calleen isaa akkanaan tarree naqee baay'ee bareeda. Amma ishii gubbaarratti hodhina eleellaa ishee haftee akkasiin hodhinee fidheerra isa adii jidduu mul'aturraa ani an baay'ee mul'atu isaarratti callee magariisaan irratti hodhe. Isinoo akkasitti hodhistan jibbisiisu garuu barbaadan akkuma koo jidduutti kan qaawwaan adii isaa mul'atu irratti callee magariisaa si gadeetti hodhuu dandeessu.
akkasii akkuma argitan baay'ee bareedaa ta'eera. Kuni calleessa dhaameedhaani. Inni immoo helellaadhaan godha. Waan ilaaltaniif galatooma.